إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وخليله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا ان اجسادكم على النار لا تقوى. ثم اعلموا رحمكم الله أن القلب يمرض كما يمرض البدن، ويصدأ كما تصدأ المرآة، ويجوع كما يجوع البطن، وأمراض القلب كثيرة. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Beekaa, akka Rabbiin keessan sodaatamu, sodaa Rabbiin keessan sodaatamuu qabu Rabbii keessan sodaadhaa. Beekaa, qaamni keessan, jasanni keessan guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam baattanii hin dandeettanii jechuu beekaa. Ibidda duniyaa ka mukarraa bobeeffamee qaamni namaan danda'u, ka guyyaa qiyaamaa dhakarraa bobeeffamuu deemaan dandeettanii beekaa. ثم اعلموا رحمكم الله أن القلب يمرض. Beekaa, onneen ilma aadam hin dhukkubsatti. Akka qaamni dhukkubsattutti beekaa, hin dandi'oofti. Akka mastaawwatiin sibiilli yoo ala bule dandi'aawutti qalbiin ilmaan aadam dandi'ooftii beekaa. Qalbiin namaa, onneen hin beeloyti. Akka qaamni namaa beela'u garaan namaa beela'utti beekaa. Dhukkubni qalbiidhaa baay'ee wal dhaba. Karaa dhukkubsatee wal dhaba, akka itti dhukkubsatellee wal dhaba. Adaduma dhukkubni itti jabaatuun qalbiin namaa cufamaa deema, dhugarraa garagala. Deemee deemee qalbiin ilma aadamin du'a. Gaariin gaarii jechuu haga dadhabu, badduun badduu haga jechuu dadhabu takka gaya. Deemee sadarkaa horii, sadarkaa bahaa'imaa haywaanaatitti deebi'a. Sanii gaditti illee deebi'uu dandaya. ومن أشد هذه الأمراض التي تصيب القلوب مرض قسوة القلب. Irra badaan, irra fokkataan dhukkuba onnee ka onni irratti argamu goggoginna onneeti. Inni dhukkuba badaa rakkoorraa argama. Balaa adda addaatirraa goggonni qalbii namatti argama. Nama Rabbi nagaya isa baase malee, nama sababaa Rabbiin kenna gaafa duraa lafa kaa'ee qabate malee, onneen teenna baay'innaan onnee goggoyde. يقول تبارك وتعالى مخاطبا اليهود: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Eeguma guddinna kiyya argitanii jira du'aa jee lafaa kaasee eega isin argisiise onneen teessan goyde jedhaa Yahudan. Onneen teessan goggogina keessatti akka dhakaati. بل أشد قسوة, dhakarraayyuu onnee teessantu goggogee jedhaan. عباد الله، إن نعمة رقة القلب من أجل النعم وأعظمها. Onneen nama laafuun, rifannoota qabaatuun irra guddaa qananiin Rabbiin kenna namarratti oolirraayye. وما من قلب يحرم هذه النعمة. Qalbiin onneen isaa rahmata hin qabne, qalbiin onnee rifannoota hin qabne, abbaan qalbii sanii, onnee sanii cadaaban Rabbiin kenna sodaachise. فقال تبارك وتعالى: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. Ee badii, ee hammeenna warra onneen isaanii dhikrii tiyyarraa goggoyde jaa. Namni onneen isaa laafe khayritti ariifata, xaa'aaf marxifata, jaalala Rabbi barbaada, waajiba Rabbi guuta, sunnaa Rabbiin itti sarra kaa'e dalaga. عباد الله، ولقسوة القلب مظاهر وأعراض. Onneen nama goggoguun mul'ata qaba. Waan beekaniin onneen tiyya miidhama qabdi, an xaa'atti nan qajeeltu, dhibee goggoginnaattu isitti jira jechuu wanni ittiin beekan mul'anni isiidha waa baay'ee. San keessaa tokko التكاسل عن الطاعات وأعمال الخير. Onneen tiyya dhukkuba qabdii, goggoyte jechuu wanni beekaniin. Khayrirraa nama ceem'isiisa. Xaa'arraa, dalagaa halkanii ka guyyaa, ka shari'aan Islaamaa namarra kaaye kana ceem'an namatti argama. In dadhaba. Fassalaatu yu'addiihaa mujarrada harakaatin laa khushuu'a fiihaa. Namni onneen isaa goggoyde salaata in salaata. Sochima dalagaan isaa ol jedhe gad jedha. Taa'e dhaabata. Salaata keessatti khushuu'a hin qabu. Yoo salaatatti seenu onnee isaattu dhiphata. Akka nama ba'aa guddaa baatee ufirraa qabuu duydarraa lafa kaayadhaa cinqamuutitti. Yoo salaatatti seenu cinqama. Haga gad jedhee ol jedhe hin beeku. Xiinxallaa salaata keessatti hin qabaatu. Yoo salaata keessa jiruu fi yoo ala jirullee inni garaagarummaa hin qabu tokkoma namni qalbiin isaa dhukkubsatte. Maarri sifti tuni sifa kiyyallee keetillee namni marruu nama Rabbi nagaya baase malee nagaya hin bayu. قال تبارك وتعالى في وصف المنافقين: ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. صلاة صلاة جدان أمة منافقات haala ceem'aniin malee ama ummata diddiriirfataa ol ka'an jedhaan munaafiqtootan kennaallee yoo sadaqatanillee sadaqaa ceem'an jibba'an kennatan malee jaalalaan hin kennatanii jedhan. وقال تبارك وتعالى: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Yoo salaatatti ka'an ummanni munaafiqtoota ceem'aa ka'anii jedha, nama argisiifatan, zikrii Rabbiin godhan yeroo xiqqoo malee jedha. Sun jarana waynuma taati. Wanni Rabbi dubbatu kun waynuma tahaa keessatti ilaallanna. Lammaffaadha, onneen nama goggoddee wanni ittiin beekan عدم التأثر بآيات القرآن الكريم والمواعظ. Homaa faayidaa namatti hin buufne. Qur'aana Rabbii yoo dhagayan, gorsi yoo dhagayame, bu'aa wahin namaa hin qabne. Aayata jannata Rabbiin nama gammachiisu yoo dhaga'u hawween booyu. Cadaaba waan cadaaba, aayata waan cadaaba Rabbii dubbatu yoo dhagayu, way Rabbi achi keessa na galchaa jedhee sodaateen booyu. Homaa isatti hin assaraman. Qalbiin isaa khushuu'an qabu. كما أنه يغفل عن قراءة القرآن. قرآن qara'u irraa gaflaa. Yoo qara'u waan duniyaa yaada, yoo salaatu waan duniyaa yaada, yoo waan cadaabaa dubbatan nama biraatii kenna, yoo aayanni jannataa dubbatamu kiyyumaa anuma warra jannataati jechuu ufii muraa. وعن سماعه ويجد ثقلا وانصرافا عنه. Yoo qur'aana Rabbii dhagayu gurratti ulfaata, irraa garagala, quban qabaatu. Rabbi garuu qur'aanan: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر jedha. ومدح الله المؤمنين بقوله: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Mu'mina dhugaa jechuun warra yoo Rabbi isaan biratti dubbatame, aayanni isaa dubbatamte, وجلت قلوبهم, onneen isaanii sodaattu jedha. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Yoo qur'aanni Rabbii isaan irratti qara'ame, mu'mina jechuun nama iimaanni isaa dabalamu jedha. Naasi maal taan hin beeyne malee. Sadaffaadha, mul'inna onneen nama goggoguutirraa عدم تأثره بشيء مما حوله من الحوادث. Waan naannoo isaatitti argamu, qaama isaa keessatti, hawaasa inni waliin jiraatu, duniyaa tanarratti waan argame kanaan hin gorfamu. Nama biraa du'aa homaan see'u, oola bu'aa homaan soo'u, dhukkuba biyyatti bu'aa homaan see'u, lola biyyatti argama inni homaan see'u, balaan ammallee ima argama, ammallee ima argama, inni keessuma tara, homaa akka waan isaaf hin deemne itti fakkaata namni onneen isaa goyde. فهو يرى الأموات ويمشي في المقابر وكأن شيئا لم يكن. Nama isa biraa du'u, fira isaa ka ambaaka waliin guddatan in arga. Qabrii keessallee in deema miti, qabriiyyu namaa qota, lahdii namaa hojjeta, achumatti kolfa, achumatti taphata. Akka har'a namaa qote kana bornaa qotan jechuun beeku. Akka har'a qabrii keessa deeme kana bor qabrii tiyya gubbaa nama deema jechuun beeku. وكفى بالموت واعظا. Silaa duutinuuyyu gorsaa namaa geetti, inni ittiin hin gorfamu, onne isaatti du'a. ويرى ويسمع الزلازل والكوارث ولا يبالي. Gamanaa lafa socho'a. Gamanaa lafa socho'a. Biyya kaan rooba buqqisa. Biyya kaan lola buqqisa. Biyya kaan dhukkuba buqqisa. Inni homa takka haajaa takka hin qabu onnee isaatti du'e. Qaala ta'aalaa awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin marratan aw marratayn. Hin arganiin beekanii jira. Waggaa tokko keessatti taraa tokko taraa lama isaan mokkorraa thumma laa yatuubuuna walaa hum yadhakkaruun karaa kiyyan deebi'anii ittilleen hin gorfamanii jedha namni sun nuhi. قال تعالى فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم. Maaliif wayta balaan kenna bu'e mataa gad hin qabanne maa karaa kiyyan deebine? ولكن قست قلوبهم onnee jaraattu goggoge onnee jaraattu garan jirriya. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون shayxaanatu homa isaan dalagan dhugaa itti fakkeesse kana kararraa balleesse jedha naasibaana. Afraffaa, إيثار الدنيا على الآخرة. Wanni onnee nama goysaa, wanni onnee nama balleessaa mul'ataan duniyaa aakhirarra filanna. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Isinii jiruu duniyaa filattanii aakhiraan irra caalaadha, isatu irra hafaadhallee duniyaan dhumtuu jedha. Duniyatu yaada isaa taya, isin dhaabata, isin ka'a, yoo dhaga'u isii dalaga'u, yoo rafullee manaaman isii arga. Duniyaan maslahaa isa taate, wanni biraa isa biratti miizaanan qabu. Onneen nama goyde jechuun kanaan mul'ata. Shanaffaa, يضعف فيه تعظيم الله جل جلاله. Onneen goyde wanni mul'attu, wanni beekaniin kabajaa rabbiittu keessaa fudhama. Rabbuman kabanye, shari'aa rabbiitii bakka hin kennine, hinaaffa isa keessaa bada. Onneen isaa hinaaffa hin qabdu, mi'a iimaanaan argu. Yoo ma'asiyaan isa biratti dalagame aaruu hin dandahu. Yoo munkarri isa biratti dalagame waan socho'in kaasu. Balaa gamanallee dhagaya, homaa isa biratti hin taane. Wanni gaariin isa biratti gaarii miti, badduulleen isa biratti badduu miti. ولا يبالي بالمعاصي والذنوب. Namni onneen isaa duute wanni beekamuun yoo badii haga fedhe dalage, badii dalage sanii waa takka hajaan qabu, namatti himuulleen saalfatu. Jahaffaa, wanni onneen namaa duute jechuun ittiin mul'atu الوحشة التي يجدها صاحب القلب القاسي وضيق الصدر والشعور بالقلق والضيق بالناس. In udmaaya, nama waliin jiraata malee, nama waliin oolee bila malee, nama waliin waa dalagata malee, qalbiin isaa adda, onneen isaa dhiphaa, nama waliin hin dhinqinqama, jiruun isatti hin mi'ooftu, akka nama waa gate amma rifata. Namni macsiyaan onnee isaa goggoysite yoomuyyuu rahmata wahillee hin qabu. Rahimaa faqiira rahmata godhuu hin danda'u, yatiima rahmata godhuu hin danda'u. Inni osoo jiru du'e, inni osoo duniyaa keessa deemu du'e. Mul'anni jahan kana taya onneen namaa miidhamtee goggoydee aakhiraa quban qabdu jechuu ka ittiin beekamu kana. عباد الله، أما أسباب قسوة القلب كثيرة أيضا. Akkasuma ammallee sababaan onnee namaa goggoysa baay'ee. Innillee wanni aakhiraa nama dagachiisa. Adaduma inni baay'atee sababaan kun baay'atuun goggoginni onnee namaallee baay'ataa deema. ولعل أهم هذه الأسباب، irra mul'ataan, irra beekamaan onneen namaa goggoyde jechuun sababaan ittiin onneen namaa goggoydu tokko حب الدنيا والركون إليها ونسيان الآخرة. Duniyaa jaalatanii, duniyaan ganduma eessa tana booda jiruun hin jirtu, isitti uf dagatu, aakhiraa wallaalu irra badaan sababaadha. Sababaa duniyaa aakhirarra filatuutiin onneen namaa goydi. فإن حب الدنيا إذا طغى على القلب ضعف إيمانه شيئا فشيئا. Yoo jaalalli onnee, yoo jaalalli duniyaa onnee namaatirra injifate, iimaanni namaa suuta suutan gaddeema. Deemtee deemtee ibaadan namarratti ulfaatte, hifannan namatti argama. Yoo waan duniyaa dubbatan in jaalata, yoo waan duniyaa dubbatan dhaabiin dadhabu, teessuman dadhabu, haasawulleen dadhabu. Takkatu aakhiraan hin dhufne. Yoo salaatattiin seenan maa nutti dheeressanii dhufa. Sababa onneen namaa goggoguuti kunilleen. Namni wanni akkanaa isa keessatti argamte yoo rabbi rahmata isaa godhe malee warra halaakaatirraayi. Lammaffaa, wanni sababa onnee namaa goggoysuutirraa. Alghaflatu wahuwa maradun khaxiir, gaflaadha, gaflan namatti bu'a, kunillee dhukkuba badaa. Yoo onne irratti nama mijjeeffame, yoo onnee namaati irratti argame, qaama irratti yoo ol baye, karaa qajeellumaa maraa namarraa kuta. Onneen namaa hin cufamte. Rabbi Qur'aana isaatiin: ulaa'ika alladhiina xaba'a Allahu alaa quluubihim wa sam'ihim wa absaarihim, ummanni akkanaa ummanni ani cufe jedha, qalbii isaanii, dhageettii isaanii, argaa isaanillee. Wa ulaa'ika humul ghaafiluun, ummanni suni ummata xaa'aa kiyyarraa, iimaanaa fi karaa qajeellumaatirraa gaffalan, quban qabne jedha. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى واصفا حال أكثر الخلق: ومن تأمل حال هذا الخلق وجدهم كلهم إلا قليل. Namni jireenya ilma Aadam laale, ka dhiiraa, ka dubartii, ka xiqqaa, ka guddaa jedha, nama Rabbi rahmata isaa godhe malee nama qalbiin isaa cufamte argaa jedha, nama fedha ofii jala deemu. وصارت أمورهم ومصالحهم فرطا, ka jiruun isaanii, faayidan isaanillee waan isaan hin fayyanne, waan isaan fayyadu dhiisanii waan isaan hin fayyanneen ummata rakkate jedha, ummata rakkinnarraati fi kaborullee addaan beekuu hin dandeenye jedha. وأخبر الله سبحانه عن أصحاب الغفلة أنهم أصحاب قلوب قاسية. Warri gaflaadha ummata qalbiin isaanii goggoge, ummata rahmatan beyne, ummata laafinna hin qabne jedha Rabbiin kenna. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. والله uumnee jirra, facaafne jedha, ibidda jahannamiif baay'ee jinnii, baay'ee ilma Aadam. Qalbii hin qabanii waa ittiin hin hubatan, ija hin qabanii ittiin hin argan, gurran dhagayanii, gurran qabanii ittiin hin argan. أولئك كالأنعام بل هم أضل, jarri sun akka beeyladaati miti, beeyladarraayyuu jallatoodha je'a. أولئك هم الغافلون, ummanni kun ummata xaa'aa kiyyarraa, iimaana kiyyarraa garagalani je'an. ثالثا مصاحبة أصدقاء السوء. Sababaan ammallee onnee namaa goggoysee namni iimaanarraa garagalee xaa'an homaa itti fakkaatuu dhabuudha. Waa hila badaa kunillee waan ilma Aadam baay'isee baay'isee nama miidhurraayye. وذلك لأن الإنسان سريع التأثر بمن حوله. Qaayidaa ilmi Aadam nama naannoo isaatirraa chaarjii godhata, khayrillee sharrillee. Namni nama badaa bira taa'u, nama haraamni isa biratti bilaashaa, nama cooraa baay'atu, ka kolfaatuma oolu, ka dhageeffanni isaa sirbaa, ka laalchi isaa ammallee fiilmi magara galaa namni laalu, namni kun nama kanaan chaarjii irraa fudhatee akka jara sanii taya, xabiicaa jaraa hata. لا عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. Ebalu maal fakkaataa natti hin himini, eenyu waliin oomaa oolaa natti himi, akka inni tahe anas sitti himaa jaa. Waahilli waahilarraan hafu, akka waahilli tahe taya. Namni nama badaatitti, nama badatti waahiloome, innillee akira deeme badaa jechuu. رابعا كثرة الوقوع في المعاصي والمنكرات. Afraffaan sababaan onneen namaa ittiin goggoydu macsiyaa keessatti argama, waan fofokkattuu dalaga, amala faataatiif. Macsiyaa yoo xiqqollee taate ta itti dhuftuu karaa baafte. Macsiyaa yoo walitti nanaannofte qalbii namaa dandeessiti. Eegasi abbaan sun hin miidhama. Takka yoo dalayde ta biraanatti aansi jetti, deemtee deemtee macsiyaan si biratti homa tokko laafteetuma badduma taate. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أذنب العبد نكت في قلبه نكتة سوداء. Namtichi yoo macsiyaa dalage onnee isaati irratti tuqaa gurraattii wahiittu tuqama je'an. فإن تاب صقل عن منها, yoo inni tawbaa irraa godhe tuqaan gurraattiin suni irraa qulqulloofti je'an. Yoo macsiyatti kadabee dabalu taate tuqaan sun hin guddatti je'an. فذلك الران الذي ذكره الله تعالى, dandiin Rabbiin kenna Qur'aana keessatti dubbate isa kana je'an: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Miti, onneen isaanii in dandi'aaye, akka sibiilli ala bule dandi'aawutti, dalagaa isaaniitiin, sababaa badii isaaniitiin ka Rabbi jedhe san je'an. رواه أحمد والترمذي وحسنه الألباني. خامسا نسيان الموت وسكراته. Shanaffaa wanni sababaan onneen namaa ittiin goggoydu du'a dagata, machii du'aa dagata. Namni ibsa biratti du'a hin argaa, ammoo akkanatti cinqamaan hin yaadatu. Qabrii dagata, dukkana isii waliin, qajibbuu bofa isii waliin, gaafii achi keessaa san waliin, azaabaa fi qananii isii waliin, miizana guyyaa qiyaamaa ka har'a waa mazzanataa jiru, an bor wazzanamaa jira, hin mazzanama anillee jechuu dagatuu fa'atu onnee namaa macsiteessa, onnee namaa goggoysa. Gaafa xalayaan namaa gamaa gamana facaate, gariin mirgaan fudhatee kuun bitaan fudhatu san dagata. Dabriinsa siraaxiin gubbaa dabran, yaa cinqaa achi gubbaa san dagata, azaaba dagata. Waan Rabbiin keenna warra qalbii goggoydee qopheesse quban qabne sababaan onnee namaa goggoysu kana fa'a. سادسا، اتباع الهوى وعدم قبول الحق والعمل به. Jahaffaan, wanni onnee namaa goggoysurraa fedha ufii jala deema, dhugaan fudhatu, dhugattiin dalagatu. قال تبارك وتعالى: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Jarri goggoynaan onnee jaraa goggoyse jedha. Fedha ufii jala deemnan، ثم انصرفوا صرف الله عنهم قلوبهم. Insan garagallaan imaana kiyyarraa, xaa'aa kiyyarraa, anillee onnee jaraa iimaanarraa garagalcha jedha Rabbi سبحانه. سابعا، كثرة الضحك والانشغال باللهو. Torbaffaan sababaan onneen namaa ittiin goggoytu kolfa baay'isa, coora baay'isa, jiruun isaa taphataya. وفي الحديث: إياكم وكثرة الضحك فإنه يميت القلب ويذهب بنور الوجه. Fagaadhaa kolfa baay'isurraa, fagaadhaa hija'an. Kolfan baay'isinaa, onnee nama ajjeesa, ifaa fuulan namarraa oofa, ifaa fuulattu namarraa deema je'an. رواه الترمذي بسند حسن. ولا يفهم من هذا بأن المقصود تحريم الضحك. Kolfi haraama jechuumi, seequun haraama jechuu miti. In seeqatama, in kolfamallee. Nabiin kennan kolfa warra isaanii waliin, sahaabaa isaanii waliin. جرير بن عبد الله: ما رآني النبي صلى الله عليه وسلم إلا متبسما. Nabiin kennan arginaan anumatti seeqata jedha. Seequun hin jira. Kolfa dalagaan godhatan, cooraa dalagaan godhatan, aakhiraa nama dagachiisa, qalbii nama goggoysa. Irra fokkattuun qalbiidha Rabbi biratti. Qalbii goggoyde yoo kolfa baay'atan, yoo tapha baay'atan, mirqaana dhufa. ساعة وساعة, yoo wayta tokko kolfa, wayta takka aakhiraa uf yaadachiisuu barbaachisa. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.